President Tayyas Qasillase Minister Rifayya Yadama Minister Muummee Dr. Abiy Ahmedin applicationii moobaayilaat eeninnatii jedhamu hojiirra oolche eebbisiisuun hojii eegalchiisan. Dabalataanis ministerichi sirna bobbii ambulaansii laboggoo fi giddugala sarara bilbila bilisaa tajaajila odeeffannoo gorsaa fi fayyaa 952 hojii eegalchiiseera. President Taayyeen sirnicharratti haasaa taasisaniin ministeerri fayyaa tajaajila fayyaa lammiilee ammayyeessuuf tattaaffii taasisaa jiru bu'aa agarsiisaa jiraachuu ibsuun ministerichi kana cimsee itti fufuu akka qabu dhaamaniiru. ለማህበረሰባችን የቀረበና እንግልትን የሚቀንስ የአገልግሎት ስርዓት ለመዘርጋት sirna tajaajila hawaasatti dhiyoo ta'ee fi dhamaatii hir'isu diriirsuu fi tajaajiloonni hundi giddugala dijitaalaa tokkotti akka kennamaniif hojiileen eegalaman cimanii babal'atanii jiru. Kun kan itti fufu ta'a. Humna kenniinsa tajaajilaa keenya teeknoolojii ammayyaatiin gurmeessuun raawwii qabatamaa ta'een guddisuudhaan qabeenya odeeffannoo keenyaa kan ijaarruu fi abbummaa odeeffannoo keenyaa kan mirkaneeffannu ta'a. የዲጂታል ውጤቶች የምናስጀምር ይሆናል። Mootummaan dhukkuboota ittisuun cinaatti yaaluun fayyisuu irratti xiyyeeffannaan hojjechaa jiraachuu kan himan pireezidaantichi bara 2030tti tajaajila fayyaa biyyattii guddisuuf hojjetamaa jiraachuus eeranii jiru. ባለፉት ዓመታት በጤናው ዘርፍ በሽታን ከመከላከል ባለፈ waggoottan darban damee fayyaatiin dhukkuba ittisuu irra darbee yaaluun fayyisuu irratti mootummaan xiyyeeffannoo addaa kennuu isaatiin hojiileen bu'a qabeessi raawwatamanii jiru. Keessattuu tajaajila hawaasaa ammayyeessuuf bu'uura imala dijitaalaa Itoophiyaa 2025tiin bu'aalee gaggaariin kan galmaa'anu yoo ta'u, yeroo itti aanutti imala dijitaalaa bara 2030tti tajaajila fayyaa sadarkaa olaanaatti ceesisuuf kan hojjetamu ta'a. Dhaabbileen mootummaas giddugala tajaajila hedduu akka ta'aniif mootummaan xiyyeeffannoodhaan ni hojjeta. ብዙሃኑን የሚያገለግሉ ማዕከላት እንዲሆኑ መንግስት አበክሮ ይሰራል። Ministeera fayyaa Dr. Maqdas Dhaabaa gama isaaniitiin hojiileen lammiileen tajaajila si'ataa fi qulqullina qabu akka argatan dandeessisan bal'inaan hojjetamaa jiraachuu ibsaniiru. Keessattuu ministerichi hojiiwwan dhamaatii lammiilee hir'isan irratti xiyyeeffatee hojjechaa jiraachuus ibsaniiru. ሚኒስቴር መስሪያ ቤታችን ባለፉት ዓመታት Ministeerri keenya baroottan darbanitti teeknoolojii ammayyaan gargaaramuun qaqqabamummaa fi haqummaa akkasumas tajaajila baasii fayyaa hir'isuu irratti tattaaffii si'ataa taasisaa tureera. Kanneen keessaas dhaabbilee fayyaa mootummaa 120 ta'an tajaajila dijitaalaa MR jedhamu hojjechuu eegaleera. Killaawwan fayyaa 9,000 ol ta'an immoo tajaajila fayyaa sirna odeeffannoo fayyaa hawaasaa hojiirra oolchuu irratti argama. Kanaanis odeeffannoo fayyaa hawaasa keenyaa miliyoona 29 ol akka qabaannu ta'eera. የጤና መረጃ እንደ ሀገር እንዲኖረን አስችሏል። Appilikeeshiniin moobaayilaat eeninnatii jedhamu humna ofiin of danda'ee hojjetamee har'a hojiitti galee tajaajila dhiheessii qorichaa fi fayyaa dhaqqabamaa taasisuuf kan gargaaru ta'us ibsanii jiru. የጤንነት የሞባይል መተግበሪያ Appilikeeshinii moobaayilaa xeeninnatii jedhu yaadama ministeera muummee keenyaan hawaasni keenya qorichaa fi galteewwan biroo akkasumas manneen qorichaa salphaatti akka argatan yaadamee kan eegalamedha. Damee dhiheessii fi itti fayyadama qorichaan qophiilee fi rakkoolee jiran salphisuudhaaf gumaacha olaanaa kan qabu ta'uutu amanama. እና ከማድረስ አንፃር ትልቅ ድርሻ እንደሚኖረው ይታመናል። Appilikeeshinichi lammiileen tajaajila yaalaa salphaatti akka argatan kan taasisuu fi sirna kafaltii tajaajilaa kan qabu waan ta'eef dhamaatii kan hir'isu ta'uu ibsameera.